Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Mata dureen walaloo tiyyaa Qur'aana baradhaa kan jettuudha. Na waliin turaa. Bismillaahi maqaa Rabbii keenya guddaa dhabamarraa kaasee argamsiise hunda Rabbii hunda beeku waan duraa fi boodaa dubbii ittiin bananna barakaa barbaada yoo isaan jalqaban tolli isaa adda bashaq sitti godhee sirraa baasa yaada Rabbii kee qabannaan ni geeysa muraada Rabbii kee qabannaan ni geeysa muraada. Alhamdulillaahi Khaaliqa tokkicha Haqaan gabbaramaan bari isa bicha Tokkicha if gahe kan hin qabne aachaa Kan haqa godhatu ibaadaa gabrichaa Kan walin nu qabe diin isaatiif jecha Qur'aana nuuf kannee nasiiba nu tolchaa Galata isaa galchuuf an niin dhabe jecha Alhamdulillaahi yaa Rabbii tokkicha Alhamdulillaahi yaa Rabbii tokkicha Gabbaramaa haqaa faarfamaa koo qaalii Lakkaawameen dhumu wallahi kan kee tollii Diinii nu badhaafte carraa hundaa olii Ummata Muhammad ashrafal mursaliin Islaama keeysaahis kan qur'aanaaf ahlii Nu taasifte Rabbii anta zul jalaalii Si faarsineen finnu humna teenyaa olii Lakal hamdu Rabbii guddoo tee jaalallii Lakal hamdu Rabbii guddoo tee jaalallii. Assalaamu Aleeykum ummata jaalalaa Diin walin nu fidee nu godhe obbolaa Keeysummaa qaqqaalii warreen taatan ollaa Kan asitti argamtan hundi dhiiraa dhalaa Qalbiin teeysan takka bar hin qabdan faallaa Gammachuu addaatiin kaanee isin dabaallaa Baga nagayaan dhuftan ahlan wa sahlaa Baga nagayaan dhuftan ahlan wa sahlaa Ustaazzan qaqqaalii urjii dachii teenyaa Dhaaltota anbiyaa warra nuuf fakkeenyaa Isin qabaachuudhaan akka boonnee teenya Waan isin nuuf gootan yoom himuu dandeenya Inni dandayaadha Rabbiin guddaan keenya Isiniif haa tolchu jiruu fi jireenya Isiniif haa tolchu jiruu fi jireenya. Barattootas ta'ee kan taatan hawaasa warreen waliin jirru qophii tana keessa isin haa badhaasu Rabbiin jaalalasaa isin haa badhaasu Rabbiin jaalalasaa. Eegaan kana je'e yaa ummata qashtii mee xiqqoon dubbadha waa'ee barnootaati obboleessa kiyya atiis obboleetti kalaama khaaliqaa jecha Rabbii mootii qur'aana jabeeysaa mee namuu sirritti qur'aana jabeeysaa mee namuu sirritti. Achiin si deebisaa mee na wajjiin koottu Rasuulli osoo hin dhufin maaltu ture beeytu Wallaalli wal gahee biyya addunyaa guutuu Mirga waan ja'amu ijattuun agartu Kan namni humna qabu cabsee gamroomfatu Kan abbaan awwaalu ilmoo isaa jirtu Ummata if dhabe biyya golgolooytu Rabbiin itti erge isatti hin jabaattu Rabbiin itti erge isatti hin jabaattu. Akkasitti Rabbiin dandeettii isaatiinii Rasuula nuuf ergee Muhammad Amiinii irra haa jiraatu nagayaa rahmanni jireenya dukkanaa Qur'aanaan ibsanii mirga xiqqaa guddaa dhiiraa shamarranii bar bineensonnilleen kabaja argatanii Qur'aanaan tolfatan jireenya isaanii Qur'aanaan tolfatan jireenya isaanii. Duuba akkas jechaa yooniif as deebine Qur'aanni ni jira badee waan dhabamne nuti jijjiiramuu mee maalif dadhabne Akka jara sanii nuti maaf hin taane gaafii kana namuu takkaa of gaafannee dubbiin tun jabduudha akka hin laaffifne dubbiin tun jabduudha akka hin laaffifne Beekkumsa hundaafuu qur'aanni furtuudha nuutu isa dhiise malee bar inni guutuudha Aakhiraa qofaami milkiin duniyaadhaa isa keessa jirti qur'aana baradhaa isa keessa jirti qur'aana baradhaa Yaa furtuu jireenyaa wiirtuu hawaasummaa agarsiisaa milkii jiruu biyya lamaa Furmaanni waa hundaa si keessaa argama. Qur'aana jabeessuun namuufuu dirqama. Harka wal qabannee xiqqaa guddaa. Ibsaa jirta wayyaa urjiiwwan diini Jazaakumullahu khayran jenna barattotaani Jazaakumullahu khayran jenna ustaazotaani Mee nuuf turaa wajjiini Jazaakumullahu khayran jenna ustaazotaani Mee nuuf turaa wajjiini. Ahlan jenneeti jirra simannaa harka fuune linkii teessoo tuqachuun tun tarraa hafuun taane jechuun waan shirshir goone wal kaasuun dhuunfaa gamtaan hirmaanne wal taaneeti wal kaane dhufne kunoo ol seenne simannaa teessan teessoo nanaa dhufuu hin dhiifne. Ahlan baga nuuf dhuftan majmuu'aa shuuraa jenne miira gammachuu addaan seequun fuula ibsanne miira gammachuu addaan seequun fuula ibsanne. Wal dhageeyfadhaa deemaa wal jalaa Warra wal taheetu alaa galaa Guddaan xiqqaadhaaf rahmata bolaa Xiqqaan guddaadhaaf gaqqabaa goflaa Xiqqaan guddaadhaaf gaqqabaa goflaa Daandii qabattan tan diin rasuulaa Amaanaadha diin tan finne dhaalaan Haqa sii gunne seeraan jaalallaa Wal ganuuf sobuun yoom nurraa tola Wal ganuuf sobuun yoom nurraa tola Qulqulleeysine eyna madaala Kijibaaf shirriis yoom nu sakhaala Gamtooman ilmii diin kenyaa dhaalla Hogguu daddeebiin waliif dabala Itti fufinsaan karayyu duula. Gamtaa tuqaalee majmu'aa shuuraa nu wal qabaachuun caalaa hundarraa guyyaa gammachuu seenuun hiriiraa barattootaa fi ustaaz zammaraan bagaa nagayaan dhuftan afeerraa bagaa nu dhuftan majmu'aa shuuraa bagaa nu dhuftan Majmu'aa Shuuraa. Bahaadhi har'a dhufne taane obboleeyyan diini obbolummaan ta diini caalata nafte isaani walit dhufeenyi keenya kan tahe shaadateyni gaddaaf gammachuu waliin dabarfanna ikhwaani tokkummaatu jabeenya mul'ifna nu gochaani taane obboleeyyan diini. Tokkummaatu jabeenya mul'ifna nu gochaani taane obboleeyyan diinii. Seenuu malee hin baanu ja'an warri jalaati akkami samii akkamitti baana guyyaan kun nuuf addaati osoo da'waaf du'aa'ii gurri koo dhagayuuti dhaamsa galaa nuuf tahu dawaa qaamaa qalbiiti. Ergaa teessoo gubbarraa gurra galtu qalbitti dhageeffatu kaayyoon koo innin dhufeef baheeti cinqii rakkoo shabakaa maganfadhe rabbittiin as fide qalbii tooti cinqii rakkoo shabakaa maganfadhe rabbittiin as fide qalbii tooti. Gamtooman namni bargaara diiga yooniif tokkoome galmasaa arga eeysayyuun geenyu ee kophaa fiiga muslimni waliif waliin miidhaga muslimni waliif waliin miidhaga. Gamtaa tuqaalee majmu'aa shuuraa nu wal qabaachuun caalaa hundarraa. Guyyaa gammachuu seenuun hiriira barattootaa fi ustaaz zammaraan bagaa nagayaan dhuftan afeerraa bagaa nu dhuftan majmu'aa shuuraa bagaa nu dhuftan majmu'aa shuuraa.